بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا جل رب أمستني جل يا مؤمن توتا ور رب أمستن، لا تأكلوا إنياتنا أموالكم بينكم دنيا تيسن إدو تيسن إنياتنا جل بالباطل كرا كرانتان دنيا تيسن وللرانياتنا. باطل ججم ما ليس بحقه وما كرا تهن كنمني أكنا والنيات كران دراري تقولما متي أكنمني اتي والنيات بتا غرغرتا كيستي والصبي بتا غرغرتا شريعان دوغ كيستي قطتا akkasuma bocataa fi ogummaa adda addaa keessatti illee karaan taane wal nyaatinaahi jedha. Gubboofaa wal nyaachisu, ragaa dharaafaa naa bayiif duniyaa namaa kennu wal nyaatinaa jedha. Duniyaa teessan karaa dharaatiin iddoo teessanitti illaa an takuuna yoo taate malee tijaaratan an taraadin minkum daldala jaalalaan iddoo teessanitti argamte yoo taate malee jedha. وهذا الاستثناء منقطع، لكن تجارة عن تراد منكم جائزة بينكم. قروا دلدل iddoo keessanitti jaalalaan kabitullee ka gurguratullee jaalatee walii kenne hayyama inni jedha. أو لكن كون تجارة أن تراض منكم حلال لكم إسني حلالا جا. وأن ربين كن بكا كانت دلدل دبتي في بائنا وأن علم آدم اتوا ولي ججيرو دلدل وان تيف. Tokko yoo maallaqa qabaate meeshaan qabu, tokko immoo meeshaa yoo qabaate maallaqa hin qabu, wal jijjiiratanii ka maallaqa dhabe sun meeshaa ufii kennee maallaqatti bahe, ka meeshaa qabu sun ammoo ka maallaqa qabu sun maallaqa kennee meeshatti bahe. Kana sila akkaataan ilmi aadam waliin dalagatu daldala qofaa miti. Waa kiraan fa'allee hin jira, rahniin fa'allee hin jira. دوبا واختلف العلماء في التراضي. تراضي ربين كن أست بانو جالا لكن مال إني جنان. فقالت طائفة تمامه وجوبه بافتراق الأبدان بعد عقد البيع. إيغا بتا غرغرتا وللرابطني غرغرني قاما أدام به جرى لما وللرابطي غرغرتي تيجا. أو بأن يقول أحدهما لصاحبه يوكن واهلة واهلة أفيت جد أو ويتولدت بتني غرغرة اختر إيه جالل سنتو تنا بيت بيتا جالل سنتو اختر جدان فلنو غدي جدان يوكن خيار مجلسة يوكن خيار شرطي. يعني خيار مجلسة جچون بكما سنت ميشا بتت كنا لالتينا تيانا انتو فدت. خيار شرطي جچون امو اگا گویا سدي deemtee meeshaa san laalta. Yoo sangaafaa ta'e hin qotaa, yoo horii aananiifaa ta'e aanan dhugaan qabaa, gur'uun kun bir'isiifamee hagana keessatti hin argamne isumatu duraanuma aanan qaba jechuu laalta kiyaaru sharti jedhaniin. Gaaf dura walii galtan osoo wal biraa qaaman hin socho'in kiyaaru sharti hin godhatuu qabdan male. Yoo ka wal biraa deemtan ta'e eegasii bakka argitetti waan san laaleet bultii sadi duuba sii deebisaan hin danda'amu. Albayyicaani bilkhiyaari maa lam yatafarraqaa jedhala. Jarri lamaan walirraa bitanii walitti gurguratanii filannoo hin qabanii jedha. Filannoo walii kaa'uu hin danda'an. Maa lam yatafarraqaa haga addaan hin bayin, qaamaan haga addaan hin bayin, haga wal bira jiran sani tokko tokkoon. Haa filannoo goonuu jedhaan. Anillee maallaqa kee hin laala. Yoo ka foorjinni wahii keessa jiraatu ta'e, zamana duraanillee maallaqa kana keessa waatu jira. Ammallee akkasuma in laala jedhan. Kuunillee meeshaa kee kana dhuguma asliyyii moo qijjii wahiiti, wanni kun sirrii moo sirrii miti jechuu, yoo horiillee ta'e in laala jedhan. Waliigaltee godhanii, yoo waan akka horii ilma afaa taate aga bultii 3 elmateet eegasii waliin kooboo fida, midhaan waliin galcha. Naan taane, hin bir'eeffame malee aanan hin qabu horiin kee jedhee galchaaf. Kuunillee sangaan kee na sobde malee hin qotuu jedhe deebisaaf. Kana ka Rabbiin kenna taraadiin Rabbi jedhu sun kana. Illaa an takuuna, laakiin an takuuna yoo taate malee, tijaaratan an taraadin minkum, bittaa gurgurtaa daldala jaalalaan iddoo keessanitti argame jechuun kana. Kun khiyaaru majlisiin waan akka huccuufaa achumatti ol qabee gadi qabee laalladha, haga laalutti qooyi bittaa gurgurtaan keenna hin raawwanne jedha. Wayta ol qabee gaqqabee namatti illee argisiifatee wanni kun meeshama asliidha, orjinaala jechuu hubate, fudhatee biraa deema. Yookaan hoo osoo maallaqa illee kenne hin deebisaaf abbaan sun. Horiillee hin laala kaa, galchee hin laala taga bultii 3. Yoo shartiin bulfatin maaltu jira ree? Egaa osoo shartiin bulfatin addaan bahanii wanni inni qabu maaltu jira? Waan ta'etu jira. Amma fakkeenyaaf sa'a rimaa bita ka dhaluu ka wayita amma rimaa bitu kan muchi afraalee jedhee kafalta. Wayita san immoo namni laalu sun hin baasa, mucha jennu michi sirra ta'a jedhee isuma dhufa. Gaafa aduma bitanii torbaanitti dhalataa mucha tokkichaan dhala. Silaaree kiyaarri sharxii aga bultii 3titti agana turaa kanan irraan beeku. Kooboon isii haga waa irraa fuudhe saniif galche. Aga elmateefin elmee miree aanan keessaa elme horii san. Eega dhufe yoo dide, kun dide yoo galchee elmate hoo, nu ka elmametti jirra, nu isin ka dide diddani. Maaliif elmama jedhee kenne? Eh? Elmama jedhee biraa oofee mi? Ee, inni elmama jedhee biraa oofe. Maa yoo karaa kanatti waa ta'e beekaa ree? Inni ganama elmatee yoo dide hoo? Inni ganama elmateetuma gabaa baase oddoo ta'e dhifunaa yoo dide hoo? Walaa taqtuluu, hin ajjeesinaa jedha, anfusakum, nafsee teessan hin ajjeesinaa jedha ayanni. Ee, laa yaqtul ba'dukum ayyuhal muslimuuna ba'dan, gariin keessan gariin ajjeesin yaa islaama jedha. Walin ajjeesina illaa bisababin athbatahu shar'u, sababaa shari'aan Rabbi nama tokko in du'a jedhee itti murteessen ala walin ajjeesinaa jedha. Aw laa taqtuluu anfusakum biiqtiraafi almacaasi, yookiin ammoo atummaan mataa kee uf hin ajjeesin, lubbuu tee hin ajjeesin. Macsiyaa hojjatuudha. Macsiyaa hojjatuun uf ajjeesu. Lubbuun osuma ati baattee deemtu si keessatti duuti qaadaa yoo macsiyaa kana ati itti baay'ifte. Nuqtaan sawdaa wahii, tuqaan gurraattii wahii irratti argamti gaafa awwala inni macsiyaa dalagu. Eegasillee yoo inni itti deebi'e gurraattiin sun ittuma deebiti. Ammallee yoo inni itti fufe ittuma osumaa deemtu deemtu qalbiin namtichaa gurraattii deebiti akka cilee. Kanaaf lubbuu keessan macsiyaan hin ajjeesinaa jechuudha. Yookaan immoo haqiiqamaanuyyuu uffanniftanii uf hin ajjeesina. Feenxaa faa dhuuydanii, mabraatii faa harkaan qabattanii nafsee teessan hin baasinaa jedha. Kun marrinuu hima danda'ama sadiinuu. Ufillee isin islaamni wal hin ajjeesina. Yookaan ammoo macsiyaa dalaguun lubbuu teessan osoo baattanii deemtan ufin keessatti hin ajjeesina. Yookiin ammoo haqiiqamaanuu nafsee teessan huutanii ufin ajjeesinaa. Marrinuuyyu macsiyaa. Namni duniyaa tanarratti meeshaa tokkoon uf ajjeese ibidda jahannam keessatti waan saniin cazabama. Osoo azaabnuu itti jiruyyuu, ka feenxaa dhugellee qorsuma san harka isaa jira, ibidda jahannam keessa khaalidan mukhalladan dhuga jedha. Namni haadan uffannisellee haada san itti kennanii ibidda jahannam keessatti uffannisa. Namni billaan uf waraanee uf ajjeesellee ibidda jahannam keessatti billoon san harkuma jira, saniin uf waraan. ومما يدل على ذلك احتجاج عمرو بن العاص به حينما لم يغتسل بالماء البارد حين أجنب في غزاة ذات السلاسل، فقرره النبي صلى الله عليه وسلم احتجاجه في نجيسنا. Gaafa tokko Amr ibn Aas jedhaniin sahabaa nabii kennaati lola wahii deemee achitti janaabaye. Janaabofnaan humnaa ol qabbanaa bishaan dhiqatuu sodaatee tayammumaan salaatee jedhan ganama salaata subhii. Maa kana gootee jedhanii gaafatan rasuulli yaa ergamaa rabbi yoo ibidda ka qabsiifnu tahe diina bakka jirru hubatee nu dhaha jedheen. Yoo dhiqadhe ammoo bishaantu qorraan na ajjeesa kanaaf qaama dhiqadhe rabbi lubbuu teessan ajjeesinaa jedhaahii jedheen. Rasuulli iqraara godhayyaa waan san. Inna Allaha kaana bikum rahiima. Maa uf ajjeeftan rabbi tahe jira isinitti rahmat qabeessa rahmata isinii godha maa uf ajjeeftan rizqiin faanatti xiqqaatteef waan nyaadhu dhabeef balaa addunyaa ta keessa jiru tana keessa boqadhafaa jetti bara zalaalee akka waan duuti boqannaa wahii taatee waan achi boodaa inuu hin beeyne. ومن يفعل ذلك آه؟ Iddoo namaatitti baaxilaan nyaatuun gubboo faa sirraa fudhata. Dharaanfaa meeshaan taane sitti gurgurateeti sirraa nyaata. Dhalafaa sitti kennee dhala saniin sirraa fudhata. Hudheetuma si qabeefaa fudhatee kabalee si biraa tara. Osuma ati dhaabattee afaan bantufaa kiisa naqee hodhee si keessaa fudhata. Oo biree gaagiraatitti maa waa tokko lama taate lakkaa'ee fixa. Jaalala jechuudha. Maali eenyu? Dallaalli maal ta'e maal dallaal? Lakki dallaala dhooggan hin jiru. Dallaalli dhooggaa hin qabu. Wayita duraa walii galtanii waan naa bitte kana irratti birrii 5 naa kennite siin jedhe shanan saniin ala iddoo tanatti waan biraan hatin malee hojiidha homaa rakkoo hin qabu. ومن يفعل ذلك أه؟ Simsaarri kanaa miti. Simsaarri kanaa miti. Simsaarri nama meeshaa baadiyyaarraa fide midhaan faa re'ee faa gabayaarra kaftee rakkata kanaan hin gurguriin na bira kaayi natu addaan sii baasee yookiin yeroo gabayaa wayyoofte ilaalee sii bitaa sii gurguraa jedhan simsaarri kana. دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض يا الرسول. Dhiisaa ilmaan Aadam kana rabbiin kenna tokko tokkorraa nyaachisa jedhan. Tokko tokkorraa nyaachisa. Dhiisaa jedhan. Yoo wayituma mara bakka midhaan widdimaan ka eegan ta'e warri shamatee jiraatu maaliin? Yoo wayita mara re'ee widdii malee rakasan gurguru jedhaniituma dhaabaniituma ka galchan ta'e warri san hin qabne ka hin bitadha foon kajeelee baye maal ta'a? دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض سمسار رسول بانا سنسنيا كدلالا كنامتي ajaa'ib ajaa'ib kunin dhagayani mare maal ufii gurgurate maal dallaala ree eenyutti dallaala dallaaluu bar kanaa miti amma ka amma asitti horii kanumaan wal marsan kanaa miti nama makiinaa alaafaa bilbilee sii fidee lafafaa kunoo nama ati hin beeyne ad walii si galchee waan silaa iddoo tanatti walii galtee barreeffamu sii barreessee yookiin ammoo waan iddoo seetii fi mootummaallee jiru maqaa sii jijjiiruun sii hojjete ka akkanaa kanaa bara ka amma haroo odaa dhaabatee nama saamu kanaa miti. ومن يفعل ذلك namni kana hojjate jedha أي القتل خاصة ka uf ajjeese jechu ka nafsee ufii ajjeese خاصة isuma qofa أو أكل أموال الناس ظلما yookiin duniyaa ambaa baaxilaan ka nyaatee jechu ومن يفعل namni hojjate ذلك san ذلك kana ismiin ishaaraa eessa deebi'a jechu irratti awwala suuraatirraa haga asiititti waan rabbi irraa dhooggee deebi'aa jedhaa warri garii awwala suuraatirraa takka jennee waan dhooggaa jalqabeemirraa haga ayata amma irra jirru 30 kanaatitti maraa hin qabata jedha. Ibnu Jariir Xabariin ammoo عائد على ما نهى عنه من آخر وعيد aakhira waciidaatirra. Akhirri wa'iidaa eessatti dhume? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa yaxillu lakum an tarithu nisaa'a karha. Achirraa jalqabee haga asiititti ismiin ishaaraa itti deebi'aa jedhe waan Rabbi dhoogge kana mara. Dubartoota amma fuudhuun isaa haraama jennerraa, waan kaleessa dubbannerraa kana maraa deebi'aa jedha. Maaliifi awwala suuraatirraa ka dhufe maraayyuu wa'iinni waliin jira jedhe. Aayata tana yoo taate malee, aayata laa yaxillu lakum an tarithu nisaa'a karha jettu tana malee. Waman yaf'al dhaalik, namni san hojjate, nu maal goona maal homa Rabbi irraa dhoogge maraa ka hojjate. Amma ismiin ishaaraa li aqrabi madhkuuri yoo jenne, kan nu amma asitti dubbanne, dharaan duniyaa wal hin nyaatina. Akkasuma nafsee teessan hin ajjeesina. Namni dharaan duniyaa walii nyaatee nafsee ufii ajjeese cudwaanan likkii taree jechu. Cudwaana jechuun mujaawazatul haddi, daangaa taru. Wa zulman, ammallee miidha. Miidhaa jechuun immoo wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi, waan tokko bakka inni kaayamuun ala bakka biraa kaayu, yookiin cudwaana fi zulmi illee ma'anan tokko. Inna ma'ana al-udwaani wa zulmi waahidun jedha. Maarree ta'kiidumaaf. Waman yaf'al, namni hojjate, dhaalik, waan Rabbi irraa dhoogge san namni hojjate, udwaanan, daangaa taree, wa zulman, miidhaf, fasawfa nusliihi naaraa, amma isa seensifna jedhe, nama san jahannam isa seensifna. Tanwiinni tanwiina ta'ziimaati, tanwiin naaran caziiman, ibidda guddaa seensifna jedhe nama san. Jawaabu sharxi, ay nudkiluhu naaran caziimatan. Wa kaana dhaalika, ta'e jedha, ibidda jahannam isa seensisuun suni, cala allaahi yasiiraa, Rabbi irratti laafaa, diqqa, homaa isatti hin jabaatu. Rabbi ibidda jahannam isa galchuun homaa hin rakkisu jedha. Li'annahu laa yucjizuhu bishay'in, Rabbi homaa hin dadhabu gaa. Waquri'a nasliihi jedhame illee qara'e jedha, bifathin nuuni nasliihi. Acmashiif nakha'iifa'atu akkas qara'e jedha. Nasliin salaa yasli irraa oofe gaafa salaa yasli sulaati marraa qara'e. Nusliin aslaa yusliidha, kuni sulaati marraa qara deemee jechuudha. Shaatun masliyatun akka jedhan. Ammuma seensisa. Ha? Fuulduratti seena malee. Fuulduratti seena emaa soofaan argitanii soofaan harfii tanfiisatiin mudaari'a istiqbaalatti talkiisa gooti mala takhliisa gooti. Fasawfa nusliihi, seensisuu jirra jedhe, naaran, ibidda guddaa. Eenyuun? Naslii gaafa jedhu ibaadaan isaa kan godhu gaafa naslii jedhu. Kanuma ta'a, inni illee mutaaddiidha. Isa seensifnama jechuudha. وكان ذلك على الله يسيرا، تهجر جهنم إسا سينسسون، ظالمة نما لكي دبر جهنم سينسسون كوني رب الرت لافا وان اتي ألفات متيج. إن تجتنبوا، يو فقاتن جدا أه؟ أه؟ Yoo wayita nyaatan takkaa turee zamana dheeraa jedhee nama ajjeesu, yoo nyaate namichi nan hin du'e. أه؟ Wala taqtuluu anfusakum kana keessa oola. Een oolee maa ufuma ajjeesu maa miiree waan suuta akka summii jismii isaa keessa labee suuta suutan isa ajjeesu ka takkitti jimi isan goone bamaantaniimi een seena maa. Dufaan fakkeenya dhaabatan. Eh? Dufaan. Ee, waan akka ammaa kun sigaaraa xuuxu kan ee sanuma. Sagalee magaddee. Maa kunillee akkasuma ee somba miidhamii sombi isaa madaa bara warrummaan gurguratu. Yomma sigaaraa kana gubbatti namni afaan Amaaraa beeku ima dubbisaa, hin xuuxin, fayyaa keetiin tolu yaa. Bara sigaaraa irratti barreessanii akkas jedha, bakkeetti himee dubbisaa lafaa fuudha. Nama afaan afeetii kakaaste. Ee, lafa illee mul'iftee irratti kaaftee fayyaa keetiif hin tolu, harmaa kaansarii harmaa faa nama qabsiisa yaani ara fotoo harmaa irratti kaasanii. Osoo beektu fayyadamanii. Ee, osuma beeytu xuuxi yaani bakka amma jaalatee fuudhe maattu nama ga'ere haa oofu. Waan amma hambisuuf jettee itti fayyadamtu manni yaalaa, wanni ogeessi wanni kun asiidii yookaan qaama namaatiin hin tolu jedhe. Ofiisiin si godhee namichi kanaan jiraatee haatee wanni kun sababa ajjeechaa isaa ta'e. Kunilleen gaafatama, gaafatama qiyaama. Takkatti wayte san isa ajjeesuun sharxii miti. Suuta suutallee waan fayyaa isaa miidhu yoo taate hin dhowwama shari'aa Islaamaatitti waan akkasii fudhatu. Yoo tawbate Rabbiin kenna, tawbaa hin qeebala gaa nama tawbateerra. In tajtanibuu yoo fagaattanii jedha. Kabaa'ira maa tunhawna anhu macsiyaa gugurdaa maa tunhawna waan dhoowwamtanii anhu isarra macsiyaa gugurdaa irraa dhooggamtanirraa yoo fagaattanii jedha. Kabaa'iraan kun zaahirri isaa maf'uula tajtanibuu kanaati ufi ammoo akka waan anii wahii asii baddeetitti hiikkama. In tajtanibuu an kabaa'iri maa tunhawna an yoo fagaattan gugurdoo macsiyaa irraa dhooggamtaniitirraa yoo fagaattani nukaffir ankum in hayna in dhiiyna isinirraa sayyi'aatikum xixiqqoo macsiyaa keessanii. Sharxii isin gugurdaa macsiyaa keessaniitirraa fagaatuutiin isinirraa araarama goona xixiqqoo macsiyaa keessanii jedha. Ee in tajtanibuu kabaa'ira dhunuubi allatii nahaakum Allaahu anha gugurdoo macsiyaa Rabbi irraa isin dhoogge irraa yoo fagaattani nukaffir ankum sayyi'aatikum ey dhunuubakum allatii hiya sagaa'iru Ma'siyaa teessan isii xixiqqoo taate. Wa hamlu sayyi'aati ala sagaa'iri hunaa mutacayyinun. Sayyi'aatii kana ma'siyaa xixiqqaa godhuun amma asitti dirqama. Maaliifi kabaa'irri dubbatame kaa kun. In tajtanibuu kabaa'ira jedhe. Yoo gugurdorraa fagaattan sayyi'aata teessan isinirraa dhiina jechuun ma'siyaa xixiqqaa kabiiraan gahin isinirraa dhiinaa jedha. وقد اختلف أهل الأصول في تحقيق معنى الكبائر ثم في عددها. مأسيان غغردان كوني مال إني مال فا إني هو ميك كان الرت ولا بنا متنا لما الرت. فأما في تحقيقها مأسيا غغردا كجدم مال جد ور غرين إن الذنوب كلها كبائر جد. إن الذنوب كلها كبائر معصية مرنويو كبيرة مجرى معصية مقدة مالي في إكينا معصية لاليني ربي قدة ضد سلالي مرنو معصية. وإنما يقال لبعضها صغيرة معصية غرين ونت إكو جدني في تأثير قدو لالنيت تسنير فكوت تجير جتشو لالتما معصية تنان ديكو تنان قدو جن مالي مرنو يقدم معصية. فكينا zinaa yoo shirkii wal bira qabanii ilaalan xiqqa. Zinaan shirkii yoo wal bira qabanii ilaalan xiqqa. Shirkii irra fokkataa kan. Fakkeenyaaf dubartii dhungatuun haraamaa jenna. Yoo wal qunnamtiin dhufu ammoo dhungoo sawwayya. Kamtu irra bada? Dhungatuu sawwayya ka harkaan tuqutu irra laafaadha. Kun ammoo kasan caalaa waan badduu dalaguu deemuyyuu hin jiraa mire. Maarree macsiyaan tun guddoo tun xiqqoo jechuun kenna badii macsiyaa biraatti wal bira qabne yoo laalle malee addatti dhungoon sunillee kabiirama macsiyama bada. Eegasii zinaallee macsiyama bada. Shirkiillee macsiyama guddaadha jedha. والمراد بالكبائر التي يكون اجتنابها سببا لتكفير السيئات هو الشرك جرى ور غرين امو معصيان قدون يو اسر فغاتن تبران ما ديفمني غدمو سوني شركي دا جرى ور غرين مالي في قراتتو ان تجتنبوا كبير ما تنهون عنه جج جرى كبير مفردا في ده جمعين غونين قد معصية الرا دوغمتني ترايو فغاتن تيتكو اسني ليفنا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء جل أمري قرآنا له أن إن أرارمو أنا ولين كبيرا قبرمو إن أرارم معصية شركي قدي أبا بربادي جل ماري كبائر رأسيت بانا مكوني مال جل جركن شركي لا جل معصية براهو ربنا مالي زكا من أول مهلتي يو بربادي درما سيدي سوسما سنكتا yookaan yommuu aga badii teetii si gubeet eegasii aakhirri kee jannata rabbii ta'a. Sanuma marruyyuu. وقال ابن عباس الكبيرة كل ذنب ختمه الله بنار جد عبد الله بن عباس أمو معصية قد جتون معصية ربين كن متاهي جد إبد جهنم سقلجأ يوكين أنسيتي دلان جتون يوكا أنسي عبار جتون معصية ربي متاهي لتويو كبيرة جد أما جد. عبد الله بن مسعود أمو مال جد الكبائر ما نهى الله عنه في هذه السورة إلى 33. Ma'siyaa gugurdaa jechuun ma'siyaa Rabbiin keenna suuraa amma nisaa tana keessatti irraa dhoogge jedha jalqaba irraa haga ayata 33tti. Kabiiraa jechuun jedha Sa'iid ibnu Jubeeyr illee kullii dhanbii Rabbiin keenna azaaban sodaachisee jedha. Amma bareenni maal jennaree? Ma'siyaa gugurdaa jechuun waan amma reefuu tana jenne san. Ma'siyaa Rabbi wayta isa dubbate azaaba galcha abbaa kana jedhe. Ka yookaa Rabbi ani isatti dallane jedhe. Ka yookaa Rabbi ani isa abaare jedhe. Ka dheekkamni wahii isa duuban jiru ma'siyaa haraama jedhee Rabbiin cal'isin ka dheekkama wahii isa biratti fidetu ma'siyaa gugurdaa jedhama. Lakkoofsi jaraa immoo itti wal dhabanii gariin 7 jedha. Hadiisa Rasuulli ijtanibu sab'a almuubiqaati ma'siyaa torban nama halaayturraa fagaadhaa ka Rasuulli jedha. Achi keessatti shirkii lakkaayanii nafsee namaa karaa maleen ajjeesuu, falfala dalaguu, dhala nyaachuu, horii ilma abbaan qabnee nyaachuu, guyyaa lolli walitti seene duubatti dheessuu, nam dubartii islaamaa ta iimaana qabdu, ta isii waan biyyi irraa himu tana quban qabne zinaa dalayde jedhanii maqaa dhawuu. Kana faa jedha gariin. Gariin ammoo hadiisa sahihaynii hadiisa abbaa bakra alaa unabbi'ukum biakbaril kabaa'ir irra guddaa macsiyaa isinitti himuu mee macsiyaa macsiyaa maraa olii jedhan. San keessatti maal himanii al-ishraaku billaahi jedhan rabbitti waa sharrakuudha macsiyaan macsiyaa maraa olii. Eegasii haadha abbaa ufiititti jallatu jedhan. Yoo duraa taa'anii jiranii ol jedhaniit alaa wa qawla zuur alaa wa shahaadata zuur jedhan. Jecha dharaa haasa'uu, ragaa waan ijji teen argin argisiisuu, waan gurri keen dhagayin dhageessisuu jedhan. Irra deddeebi'an hin dhiifnee jedha. Ammallee hadiisa Bukhaariin odeesse keessatti hadiisa Abdullah ibn Amri al-kabaa'iru al-ishraaku billaah ma'siyaan gugurdaan Rabbi waliin Rabbi bira jira jedhanii Rabbitti maku haadhaa abbatti jallatu nafsee namaa baasu wal yamiinul ghamuus jedhanii itti dabalan ammallee kakuu akka namtichi bishaan jala lixutti ma'siyaa keessa nama liccisiiftu haqa ambaa tiyya jettee lafa toottee kakattee ka fudhattu daangaa ambaa dhiibdee lafa ambaa tiyya jettee kakattee mana murtiititti yookaa jaarsa biratti ta ati fudhattetu ammallee ma'siyaa gugurdaa jedhanii lakkaa. Ummanni gariin torban tanaa jedha. Warri gariin ammoo 70 jedha. Warri gariin 700 jedha. Warri gariin lakkoofsumaayyuu hin qabdu jedha. Bakka lakkoofsa hin qabdu jennee dhiisuu tanatu gaarii. Lakkoofsumaayyuu hin qabdu jennee yoo dhiifne irra gaariidha. Kulli ma'siyaatuyyuu hamtuudha. Oma nama halaakaatii jennee achumarratti dhiisutu irra bareeda. Maarree kanaaf maal jedharee Rabbi? In tajtanibuu yoo fagaattan kabaa'ira maa tunhawna an gugurdaa ma'siyaa irraa dhooggamtaniitirraa yoo fagaattani nukaffir ankum isinirraa hayna isinirraa dhiina sayyi'aatikum xixiqqaa ma'siyaa keessanii isinirraa dhiina wa nudkhilkum Isin seensifna ammallee mudkhalan bakka seensa kariimaa bareeda hasanan mardiyyan bareeda jaalala.